Tole guyyaa har'aa eebba artistii Elemoo Aliitirra oolle eebbi maal fakkaata? Baay'ee bareedaadha, baay'ee namatti tola. Ani eebba albeemaa jalqaba kooti kan irratti argame keessumatti immoo kan hangafa keenya kan artistii Elemoo irratti argamu kooti baay'een gammada, baay'ee natti tolee jira. Tole artistii Elemoo Alii seenaa artii Oromoo keessatti nama akkamiiti maal dalagaa ture? Seenaa artii Oromoo keessatti inni mataan isaa iyyuu artii Oromooti. Elemoon wanti inni irraa wallisiin hin jiru. Elemoo wanti inni hin dalagin hin jiru artii Oromoo keessatti meeshaa muuziqaa baay'ee taphachuudhaan beekama. Sirboota isaallee sirboota aadaa kan afaanii kan eenyummaa waan hedduu of keessaa qaba. Barumsa, hojii waan baay'ee irratti nama hojjetedha. Kanaaf kabajaaf ulfina guddaa qabnaaf. Tole sirba isaa keessa tokko nu jajtume. Sirba isaa keessa yeroo baay'ee kan natti tolu weedduu gammachuu jiru teenya illee shaggooyyee naadaa saba teenya jabeessa aadaa teenya aadaa keenya jabeessa. Tole baay'ee namatti tola. Albamni guyyaa har'aa artistii Elemoo Alii eebbise kun seenaa artii Oromoo keessatti faayidaa maal? Faayidaa guddaa qaba. Albeemni egaa akka kanatti artistoota cinaa dhaabbachuun hawaasi walitti gahee dhufee irratti hirmaachuun sirbi isaa immoo maal qaba kan jedhu egaa shakkii tokko irraan qabaadhu hojiin Elemoo duruma hojii bareedaadha. Hojii nama utaalchisu duwwaa otoo hin taane hojii tasgabbiidhaan teessee gaafa dhaggeeffattu qiinqanii si keessa galee hojii hojjetu waan ta'eef wanti inni buusu booda ilaalla akka hin dhaggeeffadheen. Tole dhaamsa qabda yoo jiraate dhaloota. Dhaamsi koo sirbuma Elemoo ammaati jabeessa aadaa keessa.